Awwa, bunni jira? Bunni jira? Hin jira. Buna maalii barbaadde? Buna tokko naaf jedhi intalaan. Intalaan buna aannanii tokko naaf jedhi. Intalli hin jirtu, anumatti fida, rakkoo hin qabu. Laa laa laa, buna dubartii siin jedhu, kan dhiiraan barbaade. Ka dubartiiti? Maa bunni ka dubartii, ka dhiiraa, ka aannaniitu moo gurraacha barbaaddan? Ka aannanii fedha. Ka aannaniiti? Ka dhiiraa ta'ee ka dubartii ta'ee isin barbaaddanii? Awwa, yoo ka dhiiraa taatan hunda fifadhaa jechuu barbaadee jira. Ayyee, dhimmi haa bara wanni dhiiraa. Ka dubartiin naa siin jedhani. San hin jennu. Waan dhiiraa kana meeqa obsiifattee dhandhamtee ilaalta. Dhandhamni isaan hattaa'u. Manattuu kiyyaa yoo danda'e bara. Kiyyumaa dhandhamee hin beeka. Dhandhamtee ilaalta naan jedhaan. Awwa. Intala dhaabe moo situ dhaabe? Anumaa dhaabe. Awwa, dirqamaan na baasaa harta bari fedhu siin hin jenne. Maal maal ta'a? Sukkaarri isin haa baay'atu. Gurbaa, mucattiin buna naa buusee niin jedhe bara. Anumatu isinii buusaa, anuma danfisee. Wanti dhiiraa, wanni dhalaa jedhu hin jiru, hojiin hojiidhaami. Yaa ilaala, agartee si harka irra gadi ilaalu bunni. Irra hin ganne fituudha, yaadaan na dhamaase haa dhugiitii achi booda ilaalta. Awwa, buna kanan kafalan akkam? Rakkoo hin qabu. Dhuggee ilaaltee yoo inni si ta'uu baate anas si gaafata. Yoo inni ta'uu baate. Anumas si affeera. Yoo garaacha na gubee waan ati danfite beektaa? Bishaan itti dhugda. Sirnaan danfifteerta? Ayyee, mee ture wanti waliin dhaadhu meeti moo qalama kiyya keessaa kaawwate? Kanaaf irra koon Anatu isin walii dha'an, dhugaa isin. Dhugaa ilaalaa. Dhugaa laalaa. Awoo, ofii buna furdaa dha beektaa? Dhugaa naa mirkaneessa. Dubartiin eetti waan jettu dhugaa rabu. Duraa isinitti mee. Ati ilaalteerta laallee buna kana? Ani immoo namaa kenna ilaalee danfisaan duruma jedhee bara. Garuu simatu illee ta'e Anuma hojjeta. hojii uumatte jechuudha kan. Ee, hojiin maali? Dhiiraa shamara qaba, hojiin hojiidhuma. Inni yeroo baay'ee Amansiisuu qaba. achitti illee gamatti illee gamanatti illee dubartii margaa oolaa bara. Kanaaf jira. Sun ilaalcha namaati. Namni kamiyyuu of amansiisee hojjeta, hojiin kamiyyuu hojii. Mee tokko nu galuu si affeere. Wanti bareeda dhugaa rabbi. Rakkoon qabuuf maa dabalata. Cabaa fayyisa dhugaa. Galatooma. Bakka Amma amma baay'ee- booda amma baay'ee booda namatti tola. customer taas. Customer taas. Dubbistanii. Ee, yeroo baay'ee ni dubbisa beektaa. Garuu dubbisa karraa keessatti kan na gammachiise keessaa buna gaarii akkanaan dhuguu kiyya beektaa. Ati illee tokko dhugi mee. Dhuguu? Ee. Erga jettan. Erga jettanii dhuge. Affeerraa isiniin hin jenne. Amatti eega akkasii ani siin buusu. Isin customer haarawaa, rakkoon qabu. Baay'ee baay'ee gargaara rabbi. Dhugaa. Yaa? Dhugaa. Akkam asumatti dalagaa turte iyyuu. Asuma dalagaa nan argine isin. Namni yeroo Ani baruu baay'ee. waan mucattii bakkummaan duwwaa kan taane waan ta'etu saaba. Eenyu jedhamtan reesi? Moosisaa naan jedhan. Moosisaa. Anallee jaamboo naan jedhani. Jaamboo si jedhani. Buna jaamboo jennaan Jim godha akkam. namni kun Injira namni tokko injiraan as dhuganii keessa. dhugan. Injiraan dabbasaa keessa jim godhaadha akkam. Ajjeesa. Ajjeesa yaa rabbi. Yaa?